Rabbumaan qaxara na cabse ani. Yeroo tana keessatti daa'imni xixiqqaan kun barnoota dhiisee jimaa taa'ee ciqilee ciqilfatee alanfachuu jechuun ajaa'ibuma dubbiiti. Kana dheeffaan duraa manaa bahe. Deemus bakkaan dhaqu waan qabu kara manaa deebi'eetiin wooma lama garuu balaa buuseetiin mana saniif irraa yaasa. Ammaan galeef irraa yaasa mana san keessa. Joolleen xixiqqishoon naa hoogganamuu dhabdee jimaan irra kamuu jechuun timboo quba lameen jidduu keessa baasuma tunis takkuma. Takkaan garee dubbii kanaa zabanni zabanul aakhirii alaamaan qiyaamaatiis dhiyaatte dubbiin nama yaachifti. Aboo assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Bakar Abdulla maali jirtan? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abbo maatiin jiru barteenyatuma ija bana godhu jira. Aboo ija bana maal gootan ijji duraan banaa jirti. Rabbii bane ijaa ijji duraan banaa jirti. Arra bantan ni cuftammoo ni bantan. Ni baatan moo mana kana keessaa ni baatan. Baaba hedduu kanatti hoowwini qabbanaayi. Nuti badii takka illee qabnu jimaa qamaaneeti ichi booda kitaaba xinaana. Cinqii tana nutti hin haqaarin hiraar akkanaan dandeenyu dhaloonni ammaan tanaa kun cinqii dhiisee jira hiraar dhiisee jira. Dhaloonni ammaa maal hiraar dhiise? Hiraar isinumaa guduunfatee deddeemaan bakkayyutti guduunfattanii hiraarumaan ibidda qabsiiftanii ibidda shiddan quba lameen jidduu qabattanii hiraar kanaa olii ni hafe maallaqa gubuu jechuun isintu mana kana na oolse turteen guddadhee suuparmaarkeetii ijaare makiinaa xiyyaan lafarra bobbaasla. Abbo dhaabboo akkasii miti nuti silaa waan nurraa barbaachisuu sin gaafanne yeroo ammaan tanaa tana keessatti barsiisaan namni silkii hin qabne barnoota hin baratu nuun jedhe matsaafni dhabamee jira. Silkiidhaan qilleensarraa gabbuufadhaa nuun jee jira. Nuti bakkuma barnoota kanaa uriisu jira. Cinqii kana nurraa dhiise abbo. Yoonii fi akka abbaa namaa taate silkii nuu biti. Har'a takka tanaan dhufte barsiisaa kami akkana jiru barnoonni silkii keessa jira jaanii. Ajaa'iba baasuma har'a takkana qabatte yoo barsiisaan tanatti isin ajaje ammaan tanaan hara mirga ilma namaa deemee if gaafadha seeraa jira. Abbo kuni beekamaadha. Ijoolleen saahibban kiyyaatu ta'u wajjin barannu. Hundi isii silkii qabdi laa silkii gurguddoo takka makattafaa. Ani silkiin qabu barnootaan nama duuba aaneetiin jira. Matsaafan qabu. Hojii manaa dalagaa jee gisee barsiisaan nuu kanne waan inni irraa dalaguu qabu. Akkamattiin ganamuu barnootuma dhaqu jira. Waa takka faayidaan qabu fidu jiru jirtu. Daftara keetiis fudhadhu qalama keetiis bilaash bilaashuma silkii yoo naa bitte qofa malee ani irra booda mana barnootaattis hin dhaqu. Ni dhayxaa ni dhayxaa akkam tolaa mi dirqama dhayxaa dirqama dhayxaa biyya tana seerumaa jiraame takkaa waan akkanaan dhageenya waan hin dhagayna isaa bittan. Wallee barsiisotuma sanuu gadhee akka teessanii leebaa sheexaanuma akka keessanii kana isinii godhanii akkamitti kana jaabisonni sooba kun isinumaa olola oofa ammaan tanaan dhaqee iddaan baafadhaa. Hattoota dhufa akkuma jimaa kiyyan alaafittanitti sossobdaniituma waan hin jirreen na gurguruu feetanii tana gurratti hin dhagahu. Yeroo ammaa tana keessa xiqqeenya kanaan silkii isin bitu jechuu akkattuu hirriiba dhabdanii jirtan jimaa qamaataniiti yogguu silkiin isin bitamte maalayyaa kanas.